Iskuuliin beezii yuunivarsiitiiti. Barumtaan firii har'aati. Akkuma dura isiniif kaasee yuunivarsiitii is a castle. Akka mootiitti jiraadhu akka garbaatti immoo hojjedha. Inni tokkoon sana keessatti hubadhe karaa koo wantoota gurguddaa sadiidha. Inni tokkoffaa qophiidha. Inni lammaffaan immoo sodaanis jira. Inni sadaffaan immoo jajjabina jechuudha. Sodaan garuu wanta sammuu keenya keessa jiru kan wanta mancaasudha. Kanaafiyyuu as possible as we can sodaa fear of examination of keessaa haxuufni balleessu baay'ee nu barbaachisa. National examiin more of attitude fi psychologyidha. Guyyaa keenya keessa persentii 70% wannaadhaan darbaatii ture jechuudha. Weekendiidha jedhamee wanti rafamu tokko yoo jiru consistency waan barbaachisuuf jechuudha. Iskeejulii malee wanti tokko yoo jiru. Discipliin baay'ee barbaachisaadha. Consistency baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef iyyuu guyyaa keenya keessa persentii 80% wannaadhaan darbaatii ture jechuudha. Weekendiidha jedhamee wanti rafamu tokko yoo jiru consistency waan barbaachisuuf jechuudha. Barumsii fi hojiin teeknikaalii gaafa ta'u baay'ee bareeda. Group study'n baay'ee nama fayyada jedheetanii jechuudha. Scholastic aptitude garuu dhuunfaatti yookiin immoo qobaatti gaaffisaa tokkoon hojjechuu barbaachisaadha. Wanti irratti qabxii gaarii hojjechuu nan danda'a isa jedhu irratti focus godhanii utuu hojjetanii isaan jajjabeessa jechuudha. Ingiliffa hin danda'u ta'ennaan lafumaa kaasee Ingiliffa dubbisa taanaanii maybe fruitless ta'uu danda'a namni kun dhagee ta'u. Insuraansii booddee ji'a tokko booddee seenaa bara jireenya keessan guutummaa keessatti isin wajjin hin deemutu barreeffamee dugda keessan irratti isin qobamuudhaaf jira. Ji'a tokko booddee seenaa sana barreessuudhaaf jirtu jechuudha. Kanaafuu akkamitti akka barreessuun isin irra jiraatu isintu beeka. Isaas barreessuu hin dandeessu, seenaa bareedaas immoo barreessuu hin dandeessu. Seenaa nama gammachiisu barreessuu hin dandeessu, seenaa immoo namni akka hidhii isiniif tuutu taasisus immoo isinumatu gochuu danda'a jechuudha. Egaa jalqaba irratti waamicha keenya kabajee ekspiriyaansii kee akkasumas immoo ijoollee kutaa 9 kaasanii hanga kutaa 12tti jiraniif ekspiriyaansii kee qooduudhaaf waan dhufteef maqaa koo fi maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddaa galatoomsiin jechuun barbaada. Galatoomaa isinillee waan dhufeef. Gaaffii keenyatti gaafan darbugaa jalqaba of beeksisuu keerraan jalqabna. Maqaa kee fi mana barumsaa kamitti akka baratte akkasumas immoo amma eessa akka jirtuu fi sadarkaa maaliirra akka jirtu hordoftoota keenyaaf qoodi. Ani Geetannat Tujumaan jedhama. Kanan barachaatii ture. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee jalatti mana barumsaa bultii addaa Galaanittiin barachaatii ture. Amma immoo yuunivarsiitii haaraa Itoophiyaa keessatti banamee Shaggar Institute of Technology lafa jedhamutti naannoo Kooyyeetti argama. Lafa sanattiin barachaatii jira jechuudha. Waaw, bareedaadha, namatti tola. Manni barumsaa kee dhuunfaa moo kan mootummaa ture jechuudha? Kan mootummaa ture. Waaw, namatti tola. Egaa gara gaaffii kootiitti yeroo deebi'u torbee 4dha, torbeen 5 yeroo hafuu qormaata biyyoolessaa fi jechuudha. Miirri kee akkam ture? Fiilingiin kee akkam ture? Barattoonni qormaata biyyoolessaa fudhachuudhaaf ji'a tokko hafee jira sababa ta'eedhaa fi fiilingii isaan keessa jiranii akka wanta biraatti hin fakkaanneef akka waan biraa ittiin fudhannee fi sheerii nuuf godhi. Fiilingiin kee maal fakkaata? Thank you Sami. Fiilingiin egzaamii dura jiru wanta baay'ee murteessaadha. Muuddii keenya baay'ee isaas kan murteessuudha waan ta'eef jechuudha. Naannoo ji'a tokko qormaanni gaafa hafuu mana barumsaa bultii addaatti akkuma baradhee ta'ee otoo jiru. Garuu haalli ture vaayibiin ture immoo baay'ee murteessaa ture jechuudha. Keessattuu ji'a tokko keessatti wanta baay'eetu hojjetama waan ta'eef iyyuu pozitiivis negatiivis yoo ta'e distraakshiniin isaa baay'ee influenshaaliidha waan ta'eef jechuudha. Wanti ani ji'oottan tokkoon sana keessatti hubadhe karaa koo wantoota gurguddaa sadiidha. Inni tokkoffaa qophiidha. Inni lammaffaan immoo sodaanis jira. Inni sadaffaan immoo jajjabina jechuudha. Qophii keessatti naannoo ji'a 7 naannoo ji'a 8 qophaatii dubbisaatii turreerra haardworking irra turreerra. Jiini tokkichi hafe sun garuu bataam murteessaadha jechuudha. Wanta baay'ee murteessaa waan ta'eef iyyuu addaan kutuun barbaanne qophii sana inni itti fufuu barbaada jechuudha. Hammaan fiixaan baasutti jechuudha. Mataa koo waan qabaachaa ture. Inni lammaffaan immoo sodaatu ture. Ji'oottan kana qixxee gaatti dadhabanii dhumarratti ga'ee wanta adda addaa dhufee
yaada namaas jeequu danda'a. Qophii namaas immoo nama jalaa babal'isuu danda'a waan ta'eef qormaatichi maal fakkaata? Akkamitti hojjetamaa? Vaayibiin sammuu maal fakkaata? Hin ulfaatamuun salphaata. Koonseptii achirratti dhufanuu hunda isaanii kafar godheeramuun goonee wantoonni jedhan wantoota na sodaachisaatii turan na dhiphisaatii turanidha. Inni dhumaa immoo jajjabina jechuudha. Jiinii tokkicha sana keessatti wanta baay'ee hojjechuudhaaf dandeettii qabaachuu koo gaafa yaadu immoo sodaan sun na keessaa badeetu jajjabina sanatti naaf darbe jechuudha. Jiinii tokko sana keessatti wanta baay'ee gochuu danda'uudhaaf dandeettii qabaachuun koo sodaa na keessaa balleesse. Isa kana sirriitti ni yaadadha. Waaw, baay'ee namatti tola dhugaa. Barattoonni yeroo amma ji'a tokkoo fi kana gidduutti illee jajjabina kana horachuu danda'u. Ji'a tokko kanaa fi kana gidduutti maal hojjechuu akka danda'anii itti amanu jedhee yaada. Guddaa galatoomsiin jechuun barbaada. Gaaffii koo itti aanutti yeroo darbu immoo qormaati biyyoolessaa gaa yeroo baay'ee namoonni baay'een hin cima jedhu. Warri kaan immoo itti milkaa'uudhaan hin salphata kan jedhan jiru. Erga qormaata biyyoolessaa fudhattee booda dhuguma qormaati biyyoolessaa akka jedhan sana hin cimamoo akkuma sammuu namaa sana keessa jirudha moo qormaati biyyoolessaa akkamiin ilaalla? Yaatiin saamiin kunis gaaffii baay'ee barbaachisaadha. Yaa sodaanii qorumsaa wanta baay'ee murteessaa ta'edha. Wanta sammuu keenya keessaa baasuu nurra jiraatudha. Sodaan wanta baay'ee nu jalaa balleessa baay'isa wayi. Anis immoo parsanaalii ijoolleen naquu namaatii turan. Moodeelii irra kan dhufaa ture gaaffii hin beeknedha. Waan inni yaadadhu tokkoyyuu hin qabuun ture jedhaatii wanti isaan naakaasaa turan tureera. Inni kun hundumti isaayyuu garuu sodaarraa kan ka'edha. Amala isaatiin sammuun namaa wanta arge tokko yaadachuudhaaf dandeettii guddaa qaba. Uumamaanis immoo gaafa nu uumu dandeettii kana wajjin nu uume waan ta'eef jechuudha. Sodaan garuu wanta sammuu keenya keessa jiru kan wanta mancaasudha. Kanaafiyyuu as possible as we can sodaa fear of examination of keessaa haxoofne balleessuun baay'ee nu barbaachisa. Kanaafiyyuu egzaamii sodaachuun nu barbaachisu alarraa dhaabannee gaafa ilaalu. Dhugaasaa immoo gaafa nani ijoollettis immoo siifis immoo kaasuu barbaadu. Naashinaal egzaamiin more of attitude fi saayikooloojiidha. Hin dubbifamaa. Isa immoo taasisnee ilaalla gaaffii keessatti akkaataatti dubbisnu. Garuu dubbisuu qofa mootuu hin taane fruitful kan nu godhu parsantii 40% 50 saayikooloojii nuti qabannee gara qormaataatti seennudha. Hin ulfaata inni hamma cammaatii sodaachaatii seenna taanaan akkasuma ta'a. Garuu saayikoo keenya immoo wanta poozitiivii ta'e irraa keenya gaafa seennu akkas ta'a jechuudha. Intiraansiin more of saayikooloojiidha. Isa jedhu kaasuun barbaada. Waaw, baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuuf taanaanii kana jechuun gaa inni guddaan sodaa of keessaa balleessuudha jechuudha malee kan namni jedhan miti jechuudha. Qormaati biyyoolessaa hin cima kan jedhan miti. Kanaaf saayikooloojii keenya sirreessuu qabna. Sodaa keessaa of baasuu qabna. Isa kan jedhudha. Guddaa galatoomsiin jechuun barbaada. Gara sattaanutti immoo yeroon darbu yeroo kanaan dura dubbisaa turte yeroo itti abdii kutatte qabda yeroo itti si nuffise fa'aa yeroo itti nuffite fa'aa jira dubbisuun fa'aa yeroo itti si jibbisiise fa'aa qabda. Sheerii nuuf godhesi. Yaa inni kun namarraa gara namaatti adda adda ta'uu danda'a. Garuu ani wanti encounter godhe eeyyeen dubbisaadha waan ta'eef iyyuu boordingii turre siin jedheera. Boordingii keessatti immoo halkanii guyyaa qo'atama. Annaa gaa enjoy godhamu taanaan entertainmentiin faan jiru taanaanii sammuun namaa kun baay'ee dadhaba. Bataam baay'ee dadhaba. Baay'ee drain ta'a jechuudha. Gaafa sammuun namaa immoo drain ta'u wanta hojjechaa ture sanatti fufuudhaaf xiqqooshii baay'ee ulfaata jechuun sammuu sana energize gochaati. Energy sana replace gochaati deemuun baay'ee barbaachisaadha. Ni tureera. Yeroon itti dubbisnis natti ulfaatee dadhabee naangalus yeroon itti godhe jira. Garuu immoo sanaan hin dhaabbanne. Wanti guddaan sanaan dhaabbachuu dhiisuu keenyadha. Nama kamiyyuu mudata dadhabbiini. Garuu immoo sana biratti dhaabbachuu dhiisuu keenya jechuudha. Sammuu keenya indaganaa energize goonee irra deebinee kakaafnee dadammaqsinee itti deemna taanaan we won't give up bakka. Lafatti harka laanii sanatti teenyee turuu hin dandeenyu deebinee achi kaanannaa. Nu tureera garuu immoo teekniikoota adda addaa fi maloota adda addaa fayyadamee sammuu koo energize godhee deemsa kootti fufeera jechuudha. Nama mudataa garuu immoo akkatti sammuu fi energize godhanii deebisanii karaatti deebi'anii fiigicha ofii karaan ittiin fiigan immoo baay'ee murteessaadha. Isa adda baafatanii beekuun hin barbaachisaa. Isa jedhutu nuuf qabatanii baay'ee gaariidha. Waaw, namatti tola. Gaaffiin itti aanu immoo gaa
yeroo qormaati biyyoolessaa gahuudhaaf jedhu ispeeshaalii torbeen afurii gara shanii yeroo hafuu guyyaatti saayitii hammamii dubbisaa Mm. turte? Iskeejuulii keessa duraan irraatii akkamittiidhaan shiifti goote garaagarummaa qabaa? Mm. Inni kunis gaaffii baay'ee murteessaadha. Saamii baay'ee gaaffii babbareedaa kaasaa jirta. Thank you Mhm, በጣም mhm, ዲዩሬሽኒin qo'annaa keenya egaa yommuu ji'i tokko hafuu fi sana dura garaagarummaa qaba ture. mhm, Fakkeenyaaf parsanaalii mhm, wiikindii fi iskuuldeey irratti karaa inni ittiin dubbisu gargareedha. Iskuuldeey mhm, irratti ganamaa kaasee sa'aatii 10 sa'aatii 9 walakkaatti kilaasiidha. mhm, Sana booddee immoo sammuun kun dadhabaa waan ta'eef boqochuun irra jiraata. mhm, Halkan garuu baay'ee dheeressinee amma sa'aatii 7 amma sa'aatii 8tti mhm, dubbisaati turre jechuudha. mhm, Kanaafiyyuu atliistii guyyaatti mhm, iskuuldeey irratti amma sa'aatii 8tti dubbisuun barbaachisaadha. Qabxii amma barbaadame fiduudhaaf jechuudha. Kan biraa immoo wiikindii irratti immoo innis immoo barbaachisaadha. Wantichi dubbisadha. Konsiistensii barbaada waan ta'eef iyyuu mhm, keessaa baanee irraa fagaannee wanta itti deebinu miti. mhm, Kanaaf iyyuu wiikindii irratti immoo ganamaa kaasnee amma galgalaatti bakka dubbisa ture yeroo sana jechuudha. Ganamaa kaasnee amma galgalaatti dubbisadha ture. Guyyaa guutuun dubbifamaa. Laaqanni nyaatamaa meebii bunni dhugamaa. mhm, Galgalas immoo ittuma deebi'ameetu dubbifama jechuudha. mhm, Meebii dubbachuudhaaf meebii namatti ulfaachuu danda'a garuu sa'aatii baay'ee dheeraa olmost guyyaa keenya keessaa parsantii 70% 80 mhm, qo'annaadhaan darbaatii ture jechuudha. Wiikindiidha jedhamee wanti rafamu tokko yoo hin jiru. Konsiistensiin waan barbaachisuuf jechuudha. mhm, Innaa gara jalqabaa akkas ture hamma ji'i tokko waan ta'e hafutti garuu gaafa ji'i tokko hafuu olmost gara kiloozer bata. mhm, Baay'ee itti dhiyaaneera waan ta'eef iyyuu mhm, sammuun kun sana booddee bireen ta'uun irra hin jiraatu jechuudha. mhm, mhm, Ji'a tokko kana keessatti muudiin keenya baduun irra hin jiraatu. Ji'a tokko kana keessatti saayikooloojiin keenya nu jalaa manca'uun irra hin jiraatu. mhm, Inerjii keenya lafa arginetti mancaasuun irra hin jiraatu. mhm, Sanarraa kan ka'e qo'annaa irratti fookasii keenya xiqqoo ishee hir'isneetu maal gochuutti kaanii mhm, gaaffii hojjechuu irratti more of fookasii keenya naannesine parsantii 70% gaaffii hojjechuutti fookas goone jechuudha. Kanarraa kan ka'e egaa sammuun keenyas immoo rifresh akka godhuuf sa'aatii muraasa hir'isnee sammuu keenya qaama keenya tasgabbeessaatii adeemne jechuudha. Ji'a tokko duraa fi ji'a tokko booddee eeyyee garaagarummaa qaba ture isa jedhu kan nuuf qabatanii nan barbaada. Oo, bareedaadha namatti tola. Iskeejuulii qabda turte moo yeroo masitti tolee dubbisaa turte kanaan dura? Yaa amma gaaffii bareedaa fidde ammas. Mhm, Iskeejulii malee wanti tokko iyyuu hin jiru. mhm, Disipiliiniin baay'ee barbaachisaadha. Konsistensiin baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef iyyuu mhm, iskeejuliin baay'ee barbaachisa. Namoonni tokko tokko akkamitti yaadu bakka mhm, sammuu koo keessatti waan hin yaadeef iyyuu sammuu koo keessatti yaaduun hin ga'a jedhu baay'ee dogoggoradha. mhm, Wanti hin barreeffamne baay'ee hojjetu. mhm, mhm. Wanta hin barreeffamne hin hojjetu. Wanta hin barreessine yaadachuu hin dandeenyu Yaa. guutummaatti. Wanta hin barreessines immoo guutummaa guutuuttis immoo fiixaan baasuu hin dandeenyu. Yaa. Kanaaf iyyuu iskeejuliin sun sammuu Mhm, keenya qofa keessatti utuu hin taane mhm, waraqaa irrattis immoo barreeffamee lafa taa'uu qaba. Iskeejuliin qaba ture. mhm, Ganamaafis sa'aatii booddeedhaafis galgalaafis immoo mhm, iskeejuliin sirriitti kaa'amee sa'aatiin isaa daanga'ee sirriitti kaa'ameetu ture jechuudha. Malee gaafa namni nu bilbilu kaaneetisuma kaafnee guyyaa guutuu sa'aatii ooluu dandeenya. Gaafa mhm, namni tokko nu bashannansiisuu barbaade nu fuudhee deemee akka barbaade nu gochuu danda'a. mhm. Iskeejuliin jireenya nuti qabnu akka nuti daangessinu nu taasisa taayim maanejmentiidhaaf jechuudha. Namni barbaade gara barbaadetti akka nu hin qabneef Mhm. iskeejuliin baay'ee nu barbaachisa. Naa manaa garuu namni iskeejulii hin qabne namni akka barbaadetti isa geggeessaa. Iskeejuliin qaba ture sirriittan qaba ture. Waaw, baay'ee namatti tola. Dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e egaa warri nu daawwachaa jiranii wanta kanarratti waan guddaa akka baratan shakkii tokko illee hin qabu. Sababiin isaa akkasumattiidhaan namaan gaggeeffamuu ta'a jechuudha. Iskeejuulii hin qaban taanaan taayim manaajimentii hin qabaatan taanaani. Kanaaf hammaataa danda'amutti iskeejuulii akka qabaatan isaaniin jenna. Inni biraan immoo egaa yeroo baay'ee saabjektii ganama dubbifamuudhaa fi galgala dubbifamu namoonni hin daangessu miti adda adda kan dubbisan. Saabjektii warra kaan yoo ganama kana dubbisne yookaan galgala isa kana yoo dubbisneeti effektiivii taanaa kan jedhanii yaadan jiru. Warri kaan immoo wanti kun badaayyuu jijjiirama kan hin qaban jedhan jiru. Ati akkamittiin fayyadamaa turte? Isa kamtu immoo effektiiviidha? Yaa barumsii fi hojiin teeknikaalii gaafa ta'u baay'ee bareeda. Mm, Namoonni weestarniin maal jedhu seete mhm, haard workiingiin jira mhm, smaart workiingiin immoo jira.
Mm. እና ስማርት ወርኪንግ irratti baay'ee fookas gochuun nurra jiraata. እንደውም utuu dandeenye hard workingis smart workingis immoo utuu walitti compose gooneetu hojjechuu dandeenye wanta baay'ee beestii ta'e arganna. Mm. Inni kun it's about technique. Waa'ee tekniikiti inni kun ganamaaf galgala sa'aatii booddee wantoonni dubbifaman waa'ee tekniikiti. Sirriitti qoodeen itti fayyadamaatii ture inni kun qaama iskeejulii koo keessaa isa tokko ture jechuudha. Sammuun keenya yommuu dadhabetti dandeettiin yaadachuusaa baay'ee gadi irrachaatii adeema. Mm. Kanarraa kan ka'e baayoloojii fa'aa keemistirii fa'aa yaadachuudhaaf baay'ee namatti ulfaata. Mm. Isaan immoo barreessaatii qo'annoo otoo hin taane more of Mm. dubbisaatii qo'anna. Maatii fiiziksii garuu harka keenyaan qo'anna. Isaan garuu Mm. ija keenyaan qo'anna more of jechuudha. Mhm. Kanaafuu wanta ijaan qo'atamu kan ammoo yaadachuutu nurra jira waan ta'eef iyyuu Mhm. gara ganamaarratu qo'annee sammuun keenya rifreeshidha jechuudha. Rifreeshdi ta'e. Kanaafiyyuu sagantaan ganamaa fi sa'aatii booddee jiru saabjektii qo'annu baay'ee maatar godha jechuudha. Mm. Yommuu sammuun keenya baay'ee enerjaayisti ta'ee Mm. jirutti tiyooriitu qo'annee yeroo sammuun keenya xiqqoo ishee dadhabetti immoo wantoota kaalkuleeshinii of keessaa qaban utuu qo'annee moora piroodaaktiivii akka ta'uu dandeenyu ani akkasitti nan amana. Anis immoo sanuma gochaatii ture jechuudha galatoomaa. Waaw, baay'ee namatti tola. Gaaffii keenya itti aanutti yeroon darbu immoo qormaata biyyoolessaa baroota darbanii yoomii jalqabdee hojjechuu jalqabdee akkasumas immoo akkamittiin hojjechaa turte meetidii fayyadamaa turte barattoota ilaalaa jiraniidhaaf qoodii wanta rekomendii gochuu qabdu yoo jiraate rekomendii gochuu dandeessa. Asitti ijoolleedhaaf gabaabsee wantoota lama kaasuun barbaada. Mhm. Insurance questionii karaa lamaaniin hojjechaa ture. Inni Mm. tokko fookasiidhaan kanan hojjechaatii ture jira. Inni Mhm. lammaffaan immoo raandamlii kanan hojjechaatii ture jira jechuudha. Raandamlii kanan eegale erga gara mana barumsaa eegalee barumsa kutaa 12ffaa erga eegalee booddee raandamlii hojjechaatiin ture. Keessattuu wanta nani dubbisaatii jiru wajjiniin kan wal qabatu gaaffii hojjechaatiin ture. Akkaataan dubbisaas pirinsipiliinsa akkas waan ta'eef iyyuu Mhm. yommuu wanta nan hojjedhe sana wanta nani dubbise sana yommuu riivaayis godhu gaaffiidhaan jechuudha. Gaaffii kitaaba irra jiru qofa otoo hin taane insurance questioniidhaan riivaayis gochaatii ture jechuudha. Bardeenis immoo hojiis immoo ofirraa hir'isuudhaaf jechuudha. Maaliif enerjii koo lafan argetti weestii gochuun irra hin jiraatu. Qormaataaf an qophaa'aa jira waan ta'eef iyyuu wanta barbaachisu irratti enerjii koo invest gochuun qaba jedhee insurance questionii akka revision exercise hojjechaatiin ture. Inni sun raandamii jalatti jechuudha. Kun immoo ergan gara mana barumsaa seenee kaaseeti. Inni lammaffaan immoo fookas godhee too hojii kooti jedhee dedikeetir ta'e kanan hojjechaatii ture immoo Gaaffiin itti aanu immoo difficultii tooppikii yookaan tooppikii baay'ee ciccimaa gaafa argitu akkamittiidhaan wanta san overcome gochaa turte moo iskiippii gochaa turte kan jedhu nuuf qoodi. thank you Saamii baay'ee. Egaa tooppikiiwwan ciccimoo arganii bira darbuun guyyaa qormaataa irratti qoraattii qopheeffachuudha. Qoraattii irra ta'an qopheeffachuudha. Gaaffii ulfaataa fi konseptii ulfaataa irra darbuun tasuma wanta hin yaadamnedha jechuudha. Wanti nani gochaatii ture tooppikiiwwan ciccimoo fi konseptiiwwan ciccimoo gaafa ta'anii iskim godhee in ulfaatu yookiin immoo ciccimoodha. Dafanii namaan galan taanaan yeroo koo irratti fixuurraa jalqaba gaaffii isaanii ni ilaala yookiin immoo gaaffii tooppikii sana wajjin wal qabatan akkamitti ba'u isa jedhu ilaaleen gaaffii sanarraa konseptii yookiin immoo yaada waliigalaa tooppikii sana hubachuudhaaf yaala. Gaaffilee sana ergan ilaalee parsanaalee ergan isaan yaalee booddee yeroo baay'ee otoo irratti hin dabarsin gara qo'annaa isaatti seenuu jechuudha. Ergan jeneraal aayidiyaa yookiin immoo jeneraal konseptii ergan argadhee booddee gara tooppikii sanaatti achi as deebi'een immoo tooppikii sana qo'adha jechuudha. Yommuu tooppikii sana qo'adhu yaadicha jalqabuma irratti meen konsernii isaa argadheera waan ta'eef iyyuu maal dubbisuun akka irra jiraatu maal qabachuun akka irra jiraatu maal irrattis immoo fookas gochuun akka irra jiraatu nama dhibu jechuudha. Wanti nan ijoollee gorsu tooppikii isaaniin galleetu jira taanaan yookiin immoo tooppikii ulfaataadha jedhamutu jira taanaan mee utuu jalqaba irratti dhaqanii gaaffii achi keessaa ba'an ilaalanii gaaffii sana irratti immoo hundaa'anii jeneraal konseptii isaa mootuu dhaqanii qo'atanii tooppikii sana salphaatti hubachuu danda'u jedhee kana nama isaanii. Waaw, gaariidha, baay'ee namatti tola. Tiimiidhaan dubbisuutu gaariidha moo kophaa dubbisuutu gaariidha?
akkamitti istiraateejii kan fayyadamaa turte? Yaa inni kun immoo wanta baay'ee mandaataa ta'ee fi ijoolleen baay'een lafatti mis godhanidha jedhee kana yaada. Mhm, Tiimiidhaanis dubbisuun yeroo nutti barbaachisu jira. Indiviiduaalis immoo yeroo nutti dubbisuun irra jiraatu jira. mhm, Ofumaan otoo yaada walii galaa konseptii tokko otoo hin qabaatiin mhm, dhaqaniitu haadhaa hamma zaatti wajjiniin dubbisuudhaaf yaalu taanan kun yeroo fixuudhaan ani mhm, sajjastiin godhu isa kana. Maaliin mhm, sajjasti godhaa? mhm, Kophaatti dubbifatanii kophaatti yaada isaanii walitti qindeeffatanii mhm, kophaatti konseptii isaa hubatanii booddee gaaffii garuu gareedhaan hojjechuu isa kana sirriitti nan jajjabeessa jechuudha. Gaaffii sana keessatuma hojjetanii konseptii isaaniitti ulfaate lachuma keessa waliif ibsaatii akka adeemanitti amana. Aniifis immoo hiriyoonni koo akkasitti hojjechaatii turre gaaffii irratti walitti dhufnee gaaffii hojjechaatii turre. Ammas immoo ifeen sadarkaa yuunivarsiitiitti meetadiin baay'ee saksesful nama godhu isa kanadha jechuudha. Hin dubbisu konseptii isaa garuu immoo gaaffii yommuu hojjetan walitti dhufanii gaaffii hojjetu. Yommuu walitti dhufanii gaaffii hojjetan immoo riiviizhinii fi gaaffii isaanitti ulfaate immoo achi keessatti konseptii isaanitti ulfaate achi keessatti diskas waliin gochaatii deemuun ni danda'ama isa jedhuttan amana. Kophaatti dubbisuudha jalqaba irratti taansee immoo gareedhaan gaaffii hojjechuu fi gareedhaan riiviizhinii gochuun immoo saksesful nama godha isa jedhuttan amana. Waaw, bareedaadha, namatti tolaa, guddaa galatoomii. Gaaffiin kottaan immoo qormaatii biyyoolessaa boriidha jettee galgala isaa maal gochaa turte? Akkasumas immoo barattoonni maal gochuun qabanii kan jedhu irratti yaada kee nuuf laatta jechuudha. Eshi Saamii, the night before exam irratti wanti gurguddaan ani kaasuu barbaadu wantoota gurguddoo sadiidha. Mhm, Inni jalqaba rilaaks gochuudha, mhm, enjoy gochuudha. mhm, Inni dhumaa immoo positive imagination fayyadamuudha jechuudha. Isaan kana sadanutu ilaallee baay'ee natti tola. Inni jalqabaa irratti rilaaks gochuudha jechuudha. Guyyaa egzaamii halkan isaa yuutuu hin taane guyyaa tokko guyyaa lama dura rilaaks gochuu eegaluun baay'ee barbaachisaadha. Because waggaa tokko guutuu atleast ji'a 10 ol mhm, irratti dadhabameera sammuu nama direen godheera waan ta'eef iyyuu mhm, sammuu fi tasgabbeessuu baay'ee barbaachisaadha. Sammuu amala isaatiin wantoota riisentilii goone addatti yaadata waan ta'eef iyyuu mhm, wanta sammuu keenya distiraakt godhu wanta sammuu keenya konsentireeshinii keenya iskaatar godhurraa baay'ee of eeggachuun nu barbaachisa jechuudha. Kanaafiyyuu riilaaksiif injooy gochuun barbaachisaadha. Inni dhumaan immoo poozitiiv imaajinashinii fayyadamuudha. Riilaaksiif injooymentii irratti garuu wanti nuti dogoggoruun irra hin jiraanne mhm, digital relaxation yookiin immoo digital entertainmentii taanee wanti nuti mhm, fayyadamuun nurra jiraatu mhm. entertainmentii nu jiraate physical entertainmentii ta'u Yaa. wanta sammuu keenya scattering goone jennee waan ta'eef na Mhm, entertainmentii intensity barbaachisu mhm, otoo danda'amee mana amantaa fa'aa deemuudhaan waaqeffannaa gochuudhaan worship gochuudhaan wookii fa'aa gochuudhaan isaan kana kanaan utuu entertain godhanii wayya malee እንደዚህ ዲጂታል ኢንተርቴንመንቲን sammuu namaa skaatar godha. Kanaafiyyuu riilaaksii fi injooymentii keessatti dijitaal intarteementii hamma danda'ametti utuu avoid godhanii isa jedhuun gorsuu barbaadanii dhuma poozitiiv imaajinashinii fayyadamuudha jechuun. Egzaamii sana booddee maal akka ta'u, egzaamii mhm, sana keessatti maal akka ta'u mhm, imaajin gochuun barbaachisaadha. Poozitiivlii jechuudha. mhm, Nanna'aa gaaffii beeknetu dhufaa gaaffii tokko hojjechuu hin danda'u yoo mhm, natti ulfaate maalin godhadanii dhiphachuutu hin taane mhm, gaaffichiin hojjetamaa, qormaatichi hin danda'amaa, mhm, qo'adheera dubbiseera, amma hin mhm, dandeenye nan hojjedhe seeruu poozitiiv imaajinashiniidhaan mhm, qormaaticha gaafa poozitiivlii hojjetan gaafa milkaa'an imaajin mhm, gochuun baay'ee mhm, barbaachisaa ta'a jechuudha. Akkaataa egzaamii sanallee itti fudhatan wanti nama naasisullee isaa mudate akkaataa mhm, itti kooppaappii wajjin godhan mhm. sanarratti ekspiriyaansi gochuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaafiyyu poozitiiv imaajinashiniidhaan utuu dabarsanii halkan sana iyyuu miti guyyaa sana guyyaa lama dura isa kana sajjastin godha. Ani parsanaalii akkasiin gochaa ture waan ta'eef jechuudha. Galatoomaa. Waaw, namatti tola, dhugaa guddaa galatoomii, qabxii guddaa nuuf kaastee barattoonnis immoo kanarraa hoonistiima dubbachuu yoo ta'e waan guddaa irraa baratu jedhee abdadha. Gaaffii itti yeroon darbu immoo qormaata biyyoolessaa onlaayinii fudhatte immoo peepparii fudhatte isa kamtu immoo gaariidha. Miidhaan isaa immoo kamii kan jedhu otoo nuuf kaastee. Yaa, thank you. Ani yaa Finfinnee keessan ture. Kanaafiyyuu onlaayiniin egzaamicha fudhadhe.
Egzaamicha onlaayinii fudhachuun wantoota baay'ee nama rakkisuu danda'a. Garuu immoo yeroo garuu immoo gaafa dhufu rakkoon inni qabu hundumtuu furamee ta'uu dhufni. Fakkeenyaaf daataabeeziin isaa addaan ciccitaatii ture. Inni kun immoo baay'ee sin dhibaa. Naannoo sa'aatii 5 qormaata tokkicha akka fudhannu nu taasiseera. Fakkeenyaaf guyyaa jalqabaa Ingiliffa ganama sa'aatii 2tti lafa qormaataa seenne naannoo sa'aatii 7:00 lafa qormaataatii ba'an jechuudha. Kana qixxee kutaa qormaataa keessa taa'aatii ture. Naannoo sa'aatii 5 maal gochaatii ture yoo jettan qormaatichuma ilaalaatii ture. Daataabeeziin isaa didee baay'ee rakkisaatii ture. Chaalenjiin egzaamiin onlaayinii qabu isa kanadha. Daataabeeziin addaan ciccitee kutaa qormaataa keessa yeroo dheeraa nama tursuu danda'a. Immoo xiqqoo istireesii irratti dhiibbaa namarratti uuma. Istirees nama godhannaa nama dhiphisaa. Achi gaafa baanu bakka dhukkubsachaa baatii ture waan ta'eef nan yaadadha jechuudha. Onlaayinii egzaamineshiniin onlaayiniidhaan kennamu rakkoon isaa isa kanadha. Karaa biraatiin garuu poozitiivlii wanta baay'ee nama gargaara jechuudha. Waraqaan jiru barreessuun jechuun yeroo mayyuu deebiin laatamu wanta yeroo fudhatu miti jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo qalamaaf waraqaa immoo fayyadamanii dibuun isaayyuu jira. Utuu immoo dogoggoranii immoo haquun isaa jira. Innumtiyyuu immoo waraqaan cicciraa rakkoo baay'ee fida jechuudha. Innumti mataa isaatiiyyuu ingeejingii miti. Kanaafiyyuu inni onlaayinii garuu kanarraa waan adda ta'edha. Yoo barreessite kaalkuleeshiniidhaaf barreessita. Kanarra waan barreessituuf hin qabdu jechuudha. Deebiin illee yoo dogoggorame kiliir godhanii sirreessuun ni danda'ama. Waan ta'eefiyyuu isa kanarratti baay'ee nama fayyada. Kan biraa onlaayinii wanti namatti tolu gaaffiiwwan namatti ulfaatan filaag godhanii darbuun hin danda'amu yookiin immoo mallattootti godhanii darbuun hin danda'amu. Booddee irratti gaafa sabmiit gochuudhaaf jedhanii ilaa gaaffii isaan kana hin hojjenne waan ta'eefiyyuu irra deebiitii hojjedhu hin jedha. Gaaffii shakkan irrattis immoo filaag godhanii ilaa inni kunii irra deebiitii hojjechuu qabdaa irratti mallatteeffattee ta'ee dhumarratti samarii isaa lafa kaa'a jechuudha. Inni kun immoo gaaffii dogoggorree akka nuti irra utaalee hin dabarre nu taasisa. Onlaayiniin baay'ee ingeejingiidhaaf immoo baay'ee irarii barataarraa dhufus immoo baay'ee isaan sirreessa. Garuu irarii karaa intarneetiif daataabeezii jiru irratti immoo xiqqoo ishee rakkoo qaba. Hoopfuulii bara kana furamuu danda'a ta'an beeku. Garuu yeroo keenya rakkoon qorumsa onlaayinii fudhannee rakkoonsaa taayimii dheeraa fudhachuu isaa jechuudha isa kanadha. Waaw, wanta guddaa kaastee egaa barattoonni bara kana olmoost guutummaan guutuutti jechuu hin dandeenya yookaan parsentii 90 onlaayinii fudhachuuf deemaa jiru. Kanaaf wantoonni kun immoo chaalenjiin kun barameera maqaa ta'eef akkuma dubbattee soolvi ta'uu danda'a. Wanta baay'eef isaanis fayyaduu danda'a maqaa ta'eedhaa fi wanta kanaaf of qopheessuu qabu. Akkasumas immoo chaalenjiin kun yoo uumame maayindii wanta kana qabatanii maayindii fuuliidhaan achi keessa taa'u akka cinqatii istireesii tokko ofitti hin uumne jechuudha. Wantoonni akkasii akka jiran beekanii deemuun barbaachisaadha. Wanta kana namni nutti himne mudannoon akkasii kunis nu mudata jennee yaadne turre sababa ta'eedhaaf jechuudha. Galatoomi jechuu jaalladha. Gara qabxii kottaa nutti gaafa darbu immoo qabxiin inteeraansiitii keetii yookaan biyyoolessaa meeqa ture? Qabxiin inteeraansii 67 ture. Tuqaa tokko sagalatti fakkaata. Hunda isaa gaafa dubbadhu. 600 keessaatii 567 tuqaa wayi. Tuqaa lama jechuudha. Waaw, namatti tola dhugaa isaa dubbachuudhaaf taananii. Iccitiin guddaa milkaa'ina keetii kanaa maalidha? Yookaan iskoorii kana galmeessuun maalirraa dhufe? Istiraateejii akkamii fayyadamaa turte? Maalidha dhoksaan isaa jettee yaadda? Egaa jechuun namni kamiyyuu gaafa milkaa'u iccitii mataa isaa qaba. Yookiin immoo namoota kaan irraa wanta ofii isaatii wanta hojjete dhabuu waan mataa isaa dhoksaatti hin qabachuudha. Namoota dara kaan irraa ba'ee successful ta'e innaan. Ani namoota kaaniifis hin fayyada jedhee kanan ani yaadu qabxiilee sadiitu kaasee baay'ee natti tola. Inni jalqabaa faawundeeshinii irratti hojjechuudha baay'ee. Faawundeeshinii gaafa hin jedhu kutaa 9ffaarraa kaasee akka barataa haayiskuulitti kutaa 9ffaarraa kaasee amma kutaa 12tti piroogiresiin jiru piroogresii adda ta'e piroogresii tokkodha. Jechuun gidduu irratti akka duriin hin jiru qormaanni biraa qormaata intiraansiidhaan adda ta'e qormaanni naashinaaliin ta'e hin jiru. Kanaafiyyuu paazii different ta'e paazii tokkichatu jira jechuudha. Paazii yuunifoorm ta'e paazii tokkichatu jira. Paazii sana kana keessatti garuu siistamiin edukeeshinii Itoophiyaas immoo kan inni barbaadu kan inni lafa kaa'es immoo faawundeeshinii tokkicha qabannee faawundeeshinii sanaan immoo akka deemuu dandeenyuufidha jechuudha. Faawundeeshinii tokkicha qabannee
faawundeeshinii sanaan immoo deemuu akka dandeenyudha. Kanaafiyyuu faawundeeshinii isaan irratti baay'ee hojjechuu qabu. Tokkoffaa barumsa wajjiniin walii galuu, barumsa wajjiniin hiriyaa ta'uun baay'ee barbaachisaadha. Diina barumsaa ta'uun hin barbaachisu jechuudha. Yeroo barbaannetti dubbisuu danda'u, yeroo barbaannetti immoo dhiisuu, yeroo barbaannetti eksarsaayisii hojjechuu, yeroo barbaannetti immoo dhiisuu isaan kanarratti fookas goonee faawundeeshinii bareedaa lafa kaa'achuu qabna. Inni lammaffaan immoo attituudiidha. Attituudiin persepshinii keenyadha yookiin immoo konsepshinii nuti waa'ee barumsaatiif qabnu jechuudha. Wanta baay'ee dhiyeessii dhibu saamii namni wanta dadhabee in argata. Wanta fedhe yoo ta'u booddee siin kaafna. Garuu namni wanta irratti dadhabee dirqama isaa argata wanta fedhe yoo ta'u jechuudha. Isa kana itti amananii deemuun isaan barbaachisaa. Barumsa isaanii irratti wanti isaan invest godhan dirqamadha hin haammatu bakka. Dirqamadha hin haammatu wanta isaan facaasan haammachuun isaanii dirqamadha. Kanaafiyyuu guyyaa dabarsan guyyaa mana barumsaa isaanii keessatti kilaasii keessatti qo'annaa irratti dabarsan hunduma isaa gaaf tokko haammachuudhaaf akka jiran amananii attituudii isaanii immoo muuf gochuun baay'ee isaan barbaachisaa jechuudha. Hawaasni nuuf godha asitti. Egaa bareedaadha wanta guddaa nuuf kaastee gaaffii kottaa nutti yeroo darbu immoo saabjektiin yeroo kanaan dura dubbisaa turte baay'ee sitti cimaa ta'ee jira qormaata biyyoolessaadhaaf yeroo qophaa'aa turte. Saabjektii sana immoo akkamittiin overkaam gochuu dandeessee kan jedhu dhaggeeffattoota keenyaaf sheerii nuuf godhe. Yaa'u saabjektii ulfaataa ture. Saabjektii addatti ulfaataa ture utuu hin taane yaa'u moor of konseptiiwwan xiqqoo ishee namatti ciccimantu turanii garuu jeneraalii immoo inni kun ulfaataa jennee wanti lafa kaa'uu dandeenyu guutummaa guutuutti ani hin jiru. Garuu tooppikiin immoo namatti ulfaatu jira. Tooppikii sanaaf falli ani lafa kaa'u anis immoo kanan fayyadamaatii ture kanan jalqaba kaasee inni tokkichi jira. Gaaffii sana hojjechuudha yookiin immoo gaaffii konseptii sana wajjin wal qabatu hojjetanii guutummaa guutuutti deebisuu dhiisuu ta'uu danda'a. Garuu immoo jeneraal konseptii isaa argachuudhaaf ilaalanii dhaqanii dubbisuudha. Inni lammaffaa garuu yeroo dheeraa yookiin immoo yeroo warra kaan irra caalu kennuufidha jechuudha. Deedikeet gochuudha jechuudha. Iskeejulii bal'aa ta'e isaaf laachuudha jechuudha. Fakkeenyaaf fiiziksii keessatti makaaniksii yommuu kutaa 11ffaa ture paartii xiqqoo ishee natti cimu turennaa. Kana yaadadha harkan isaa guutuu dubbisaatii bulee borumtaa isaa dhaqee egzaamii akkam hojjedhennaa. Egzaamii sana immoo baay'ee gaaffii tokko minaamin hin dhabennaa. Na yaadadha. Kanaafiyyuu konseptii yookiin immoo tooppikii baay'ee nutti ulfaatetu jira yoo ta'e iskeejulii bal'aa ta'e itti ilaannee gaaffii immoo sirriitti hojjechuudha jechuudha. Barumsii fi qormaanni ulfaata jedhamu hin jiru. Meetadii gaaffiin itti ba'u, meetadii itti qorumsuun itti dhiyaatutu xiqqoo ishee namaaf hin galle ta'a malee barumsi ulfaatuu fi gaaffiin ulfaatu tokko hin jiru. Gaaffii baay'ee akkuma hojjennu formaatii qormaatichaa fi formaatii qorumsi gaaffii sana konseptii sana keessaa ittiin ba'u adda baafachaatii deemna jechuudha. Kanaaf akkuma dura kaasee jalqaba irratti eksarsaayisii hojjetanii gara qo'annaa isaatti dhufuudha. Eksarsaayisii gaaffii 50-60 hojjechuun gaaffii 3-4 utuu hojjennee jeneraal konseptii isaa argachuu dandeenya ta'a. Kan biraa yeroo bal'aa laachuufidha. Utuu addaan hin kutiin konsiistentilii wanta sana dubbisuudha. Nu wajjiniin akka walii galu, sammuu keenya wajjiniin akka walii galu, muudii keenya wajjiniin akka walii galu taasisuudhaan sana booddee qo'achuun baay'ee barbaachisaadha. Sana booddee tooppikiin ulfaataadha jedhamu barumsa ulfaataadha jedhamus hin jiraatu. Isa kana isaanitti himuu fi isaaniif himuuf barbaada. Waaw, dhugaa baay'ee namatti tola. Wanta guddaa nuuf kaastee akkuma beekamu egaa qormaata biyyoolessaa irra saabjektiin kanaan dura fudhachaa turres ammas immoo bara kana kan kennamu gara fuula duraatti jijjiiramuu danda'an beekamu garuu saabjektii jiraadha. Baayoloojiidhaaf, keemistirii, maatisiidhaaf, fiiziksii, SAT, iskoolaastika teestiidhaa fi ingiliishiidha. Saabjektoota kana akkamittiin dubbisaa turte? Amma fakkeenyaaf baayoloojii fi keemistiriin tiyooriidha. Maatisiidhaaf fiiziksiin moor oof kaalkuleeshiniidha. SAT fi ingiliffii immoo akkuma kana meetidii biraadha. Ati akkamittiin dubbisaa turte wantoota kana? Wanti baay'ee nama dinqu gaaffiin kun baay'ee namoota baay'een fayyada jedhee yaada. Gaaffiin kun porshinii isa guddaa intarviiyuu kanaati jedhee tanan itti amana. Barumsi konseptiin isaanii yookiin immoo kooraayidiyaan isaanii gargareedha waan ta'eef iyyuu akkaataan nuti isaaniin approach goonus immoo adda adda ta'utu irra jiraata. Obviously baayoloojiin completely theoryidha. Kanarraan kanatti immoo picturii qaba. Isaan kanarratti focus gochuun nu barbaachisa jechuudha. Baayoloojiin gaafa dubbifamu jalqaba irratti picturiidha bakka. Picturii dagachuun tasumaayyuu nurra hin jiraatu. Picturii relative to picturii dubbisuun nurra jiraata jechuudha. Experimentis immoo yaadachuun nurra jiraata. Kanarraan kan hafe tiyoorii isaa
seeraan qo'achuun akkuma hawaasonni ganama qo'achuun more productive nu taasisaa jechuudha. Keemistirii irratti gaafa dhufnu keemistiriin tiyooriis qabaa, eksperimentis qabaa, kaalkuleeshiniis immoo isaan kana qabaa. Garuu isaan kanas immoo sa'aatii dura kaasaati ture. Yoo danda'ame ganama, danda'amu taanaan immoo sa'aatii booddee irratti isa kanas immoo qo'achuu hin dandeenya jechuudha. Ispeeshaalii baayoloojii fi keemistiriin tiyooriidha jedhamaniitu beekamu namoota hundumaa biratti. Kan wajjin wal qabatee akkaataan nuti isaan dubbisuu dandeenyu tiyooriitikaalii akkaataa mijatu ta'utu irra jiraata jechuudha. Noottii qabachaati ta'uutu irra jiraata jechuudha. Keessattuu sequential flow isaanii eeggachaati, topic flow isaanii eeggachaati utuu qo'annee dhumarratti immoo gaaffii utuu irratti hojjennee baayoloojii fi keemistiriidhaaf sammuu keenya keessatti akka qabannu baay'ee nu taasisaa jechuudha. Kan biraa immoo keemistirii fi baayoloojiidhaaf ijoollee warra kaaniifis immoo akka fayyadutti group study'n baay'ee nama fayyada jedhee tan yaada jechuudha. Group study'n baay'ee nama fayyada. Kanaafiyyuu group study'n gochuun barbaachisaadha. Group study sana keessatti revise waliif gochuu waan jiruufiyyuu revise gochuun immoo rehearse gochuu of keessaa qaba, restatement of keessaa qaba, articulate waan godhamuufiyyuu inni kun immoo baay'ee isaan gargaara. Kanaafiyyuu isaan lamaaniif group study'n more of isaan gargaaruu danda'a jedhu fi note taking'n baay'ee barbaachisaadha. Piikcharii wajjin dubbisuun baay'ee barbaachisaadha isa jedhu isaaniif kaasuun barbaada. Maatsii fiiziksii dura kaaseera. Maatsii fiiziksiin kan qo'atamu ijaan utuu hin taane harkaa fi waraqaadhaan jechuudha. Kanaafuu maatsii fiiziksii yeroo hojjetan yeroo kamiyyuu waraqaa fi qalamaa harka isaanii irraa dhabuun irra hin jiraatu. Gaaffii immoo baay'inaan hojjechuutu irra jiraata jechuudha. Isaan kana hojjechuu qabu. Fiiziksii fi maatsiin isaan kanaan gaaffiidhaan hojjetamee baay'ee ariifadha. Scholastic aptitude fi ingiliffa garuu isaan foundationii barbaadu dudduubarra. Ingiliffa yoo ta'e wanta har'a dubbifameetu boru deebi'uu miti. Because languageidha waan ta'eef jechuudha. Wanta waggaa tokko keessatti develop ta'u miti. At least waggaa 2 ol, waggaa 3 ol, waggaa 4 ol barbaada jechuudha. Skillii sana develop gochuudha. Kanaafiyyuu readingii of keessaa qabaa. Readingii immoo baay'ee namatti ulfaata. Inni sun immoo anaalojii of keessaa qabaa. Inni immoo namatti ulfaata. Kanaafiyyuu isaan kana tackle gochuudhaaf experience'n barbaachisaadha. Background knowledge'n barbaachisaadha. Kanaafiyyuu garuma kanaan ijoolleen kutaa biraas kana dhaggeeffachaati yoo jiraatanii kutaa 9ffaa irraa kaasanii primary irraa kaasanii develop gochaatii deemuun barbaachisaadha jechuudha. Because ani amma na fayyade nan beeka waan ta'eef jechuudha. Kana akkasitti jechuun barbaachisaadha. Scholastic aptitude garuu dhuunfaatti yookiin immoo qobaatti gaaffisaa tokkoon hojjechuu barbaachisaadha. Wanti nama dhibu scholastic aptitude maaks paartiinsaa waggaatti gaaffiinsaa paaterniinsaa wal fakkaataadha. Lakkoofsaa fi wanta baay'ee xiqqootu wal jijjiira maatsiin jechuudha. Kanaafiyyuu scholastic aptitude kan barattan kana dura tokkoon hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaafiyyuu permutation'n jira, combination'n jira, probability'n jira, statistics'n jira, vector'n fa'aa jiru, wantoota baay'eetu jira waan ta'eefiyyuu isaan kana sirriitti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Gaaffii isaanii tokkoon jechuudha. Ani baay'ee yaadadha isa bara darbee keessaa waan ta'eef kan akkas jedha. Aptitudeedhaaf gaaffii tokkoon hojjedhaa isa jedhu kaasuuf hin barbaada. Waa dhugaa qabxii guddaa baay'ee nukkastee barattoota kutaa 9 ispeeshaalii 10 irra jiran 11 ganaa warratti deemaa jiran baay'een fayyada jedhee yaada. Wanta ni badaa additti godhuun jiru baay'ee isaa dubbatteetta sababii ta'eedhaa fi gara gaaffii itti aanutti darbaa jechuudha. Gara gaaffii koo itti aanutti yeroo darbu immoo barataa kutaa 12ffaa taatee utuu jiraatte amma saayitii kanatti maal goota kanaan dura kan hin beekne garuu har'a kan siif galee utuu barattoota kutaa 12ffaa yeroo ammaa kana bakka buutee jiraatte maal goota wanta gaarii ta'e tokko. Thank you. Inni kunis immoo bataam gaaffii contemporary ta'edha. Thank you Saami. Garuu wanti inni amma hojjedhu eenyummaa fi staatasii nama irra jiru wajjin wal qabata. Maybe nama amma sirriitti dubbisee almost portion hundumaa nama cover godhee fi exercise hojjechuun isaa baay'ee isa fayyadamuu jechuudha. Exercise hojjechuun kan inni nu fayyaduuf wantoonni jalqabaa primarily confident akka taanu nu taasisa bakka. Formaatiin gaaffii ittiin dhufuun masaa fixnee galla waan ta'eef iyyuu harka keenya keessaa karaa ittiin ba'uun qabu dallaa nuti ijaarru keessaa karaa ittiin ba'uun qabu waan ta'eef iyyuu bataam baay'ee confident taaneetu gara qormaataatti seennaa jechuudha. Kanaaf iyyuu barattoota sirriitti dubbisanii fi konseptii isaa warra qabataniif gaaffii sirriitti akka hojjetan gaaffii intiransii sirriitti akka hojjetaniif baay'een guddisiisan jajjabeessaa. Ijoollee immoo xiqqoo ishee duubatti hafaniitu jiran jeef kana keessatti
paartii inshuraansiin baay'inaan keessaa dhufurratti utuu fookas godhanii. Jechuunis ijoollee dubattafaniif ergaa nan dabarsu. Paartii inshuraansii egzaamiin irraa dhufurratti utuu fookas godhanii otoo hojjetanii baay'een isaan sajjastu godha. Yeah. Baay'een isaan sajjastu godha. Maaliif paartii isaanii qo'an hunduma isaa amma kabar gochuu hin danda'anii. Kanaafiyyuu most of the time paartii keessaa dhufu irratti utoo fookas godhanii gaaffii baay'ee kan keessaa argachuu danda'an utoo irratti fookas godhanii baay'een isaan jajjabeessa. Kana irratti immoo dabaleetu wanti ani dubbachuu barbaadu wanta hojjechuu danda'an irratti utoo fookas godhan. Barumsa kana utoo dubbisee amma kana hojjechuu nan danda'a. Wanta jedhan irratti utoo hojjetanii baay'een isaan jajjabeessa jechuudha. Nan dubbisa lafumaa ka'anii wanta isaanii hin jaalanne wanta isaanii hin dandeenyetti isaan kakaasu irraa garuu wanta kanarratti qabxii gaarii hojjechuu nan danda'a wanta jedhan irratti fookas godhanii utuu hojjetanii baay'een isaan jajjabeessa. Fakkeenyaaf barataan tokko tiyoorii irratti baay'ee cimaa tiyoorii hin danda'a yoo ta'e amma wanti isa barbaachisu dhugaa dubbachuudhaaf guutummaa guutuutti beekumsa qofa miti kan isa barbaachisu. Beekumsa guutuu argatee yoo kufe maal bu'aa isaaf qaba? Bu'aa tokkoyyuu isaaf hin qabu. Garuu at least beekumsi isaa yoo haa xiqqaatu utoo inshuraansii darbee yuunivarsiitii irratti jireenya isaa sirriitti sirreeffachuu danda'a. Dhugaama dhugaa isaa utuu dubbanne jechuudha. Kanaafiyyuu lafa itti egzaamii dhufu irratti fookas godhanii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Isa kana irratti qabxii gaarii hojjechuu nan danda'a isa jedhu irratti fookas godhanii utuu hojjetanii isaan jajjabeessa jechuudha. Ingiliffa hin danda'u ta'ennaan lafumaa kaasee ingiliffa dubbisa taanaanii maybe fruitless ta'uu danda'a namni kun dhaqee too. Because ji'a tokko keessatti wanta conspicuous ta'e wanta guddaa ta'e wanta paramount ta'e tokko hojjetee agarsiisuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Because backgroundii barbaada wanta beekamaadha inni kun. Booddee disappoint ta'ee ta'uu isaati. Garuu maatsii fa'aarratti, garuu fiiziksii fa'aarratti, garuu maybe iskoolaastikii irratti utuu fookas godhee namni kun wanta iskoolaastik maatsii paartii isaa irratti utuu fookas godhee wanta baay'ee horachuu danda'udha jedhee tanaan amana jechuudha. Wanta hojjechuu danda'an irratti fookas godhanii hojjetanii qabxii gaarii akka fidan ani guutummaa guutuutti tan amana isaanii. Garuu guutummaa guutuutti for general people wanti ani kaasuu fi barbaadu for general students wantoota gurguddoo sadii kaasuu fi barbaadu jechuun hafan kana keessatti kan isaan gochuu qaban tokkoffaa be prepared psychologically lammaffaa focus area irratti otoo focus godhanii entrance exam lafa dhufu irratti otoo focus godhanii inni dhummaan immoo practice isa kanarratti practice gochuun hin barbaachisa. Wanta jijjiiruu danda'an irratti focus utuu godhanii ani baay'een isaan jajjabeessaa galatama. Waaw baay'ee pooyintiin gaaffiin gara fuula duraatti siif gaafachuuf jiru baay'ee isaa dhupheetta jedhee yaada. Ji'a tokko kana fi kana gidduu kanatti barattoonni baay'een abdii kutannaa keessaa hin gaggalu kanaaf maal goota kan jedhu baay'ee isaa wantoota biyya kana irratti akka isaan fookasii gochuu qaban jedhu gaaffiin teeraansii yeroo baay'ee irra deddeebi'ee keessaa dhufu irratti atu dubbatteetta. Nutis immoo egaa kanaan dura chaayinaalii keenya yuutuubii irratti hojjennee jirra maqaa ta'edhaa fi telegiraamii irraas ilaaluu danda'u. Egaa gaaffii kana baay'ee isaa meeshaan goonee irra jedhee yaada wanti itti dabaltu yoo jiraate itti daballa yookaan immoo gara gaaffii sattaanutti dabalu. Gaaffii sattaanutti darbuu dandeenya rakkoon qabu. Bakka kiristaanaan namatti tola. Gaaffiin keenya inni itti aanu akkuma ati beektu egaa kaarikulemii sirna biyya keenyaa keessatti qabxiin 299 barataan tokko yeroo ammaa kanatti hin kufa. Qabxii 300dhaan immoo darbiinsadha kan argatu. Qabxiin tokkittii kun differeensii guddaa uumaa jirti. Akkasumas immoo 0.5 iyyuu yeroo darbe immoo bara darbee differeensii guddaa qaba ture. So barattoonni maal gochuu qabu? Warri waa'ee kanaan hubannee yeroo baay'ee qabxiin tokko nama miidhuu dandeessi maqaatiif gabaabaatti daqiiqaan keenya deemaa jira maqaatiif nuuf. Okay, thank you baay'ee. Wanti nani amma kana dubbachuudhaaf jiru akkatitti yoo ta'u konkuluud godhee natti tola. Inshuraansii booddee ji'a tokko booddee seenaa bara jireenya keessan guutummaa keessatti isin wajjin hin deemutu barreeffamee dugda keessan irratti isiniif dhoobamuudhaaf jira. Lafa deemtan hundumattuu, lafa itti argamtan hundumattuu seenaa isin wajjin hin deemutu jira. Ji'a tokko booddee seenaa sana barreessuudhaaf jirtu jechuudha. Kanaafuu akkamitti akka barreessuun isin irra jiraatu isintu beeka. Seenaa fokkisaas barreessuu hin dandeessu, seenaa bareedaas immoo barreessuu hin dandeessu. Seenaa nama gammachiisu barreessuu hin dandeessu, seenaa immoo namni akka hidhii isiniif xuxu taasisus immoo isinumattuu gochuu danda'a jechuudha.
Kana booddee wanti ani dubbadhu konkuluuziyooniin isaa isa kanadha. Erga 0.5 jireenya keessan irratti jijjiirama fide erga ta'ee carraa wayii isinii banee carraa wayii immoo isinirraa cufa erga ta'ee maal gochuun akka isinirra jira gaaffii tokko hojjechuudhaaf abdiin kutatinaa. Riilaaktaantii hin ta'inaa. Abdiin kutinaa. Illan laafinaa. Jajjabaadhaatii gaaffii hundumaa isaa hojjedhaa. Dadhabbiinni intarteementii namootaa, kolfi namootaa, gammachuun namoonni yerootti qaban yookiin immoo gammachuu namoonni yeroodhaaf gammadanii too darban yaada keessan akkasiin jalaa hin hanne ji'a tokko booddee erga qormaata sana qoramtanii booddee akka barbaadan ta'uu dandeessu. Garuu hamma jiisuun ga'utti seeraan hin hojjettan taanaan seenaa badaa, seenaa dukkanaa dugda keessanitti baattanii deemuudhaaf jirtu. Isa jedhu isaaniif kaasuun baay'ee barbaada. Kanaafiyyuu wanta hojjettan hundumaa koomitmentiidhaan ija jabinaan hojjechuu akka dandeessaniif baay'ee isin jajjabeessuu barbaadaa jechuudha. Kanaafiyyuu pointiin tokkoyyuu maater erga goote ignoor hin godhina. 0.5 erga maater goote ignoor hin godhina. Ishee kana hin danda'u bakka biraan darban nuffisiiseera jettanii nuffiidhaan mo'amtanii hin taanaa. Maaliif yoo jettan nuffiinarra nuffitan kun boru gatii isin baasisa waan ta'eef. Nuffiinarra nuffitanii duubatti tokkicha tarkaanfattan kun boru balbala tokkicha isinitti cufa waan ta'eef. Tarkaanfiin irra isinarra tokkicha gara dudduubaatti tarkaanfattan boru tarkaanfii 10 dudduubaatti isin tarkaanfachiisa waan ta'eefiyyuu isa kanarratti baay'ee of eeggadhaatii. Motiveeter ta'aatii hojjedhaa isa jedhu isaaniif kaasuun barbaade isaanii. Waaw dhugaa baay'ee qabxii guddaa nuuf kaastee egaa namni viidiyoo kana ilaalaa jiru namni waan amma dubbachaa jirtu dhagaa jirtu wanta guddaa irraa baratee dhaggeeffachuu duwwaatu hin taane immoo gara aakshinii akka jijjiiran abdii guddaan qaba. Saayitii mammaarraa jalqabanii tarkaanfii tokko fudhachuun gaaffii tokko hojjechuurraa jalqaba ta'uutu hin taane pirookaastineeshiniidhaan booreftaaniin hojjedha jechuutu hin taane wanti kun baay'ee maatarii godha yeroo baay'ee irrattis dubbanne irra sababa ta'eefi kanaaf ammuma jalqabaatii irratti hojjedhaan isaaniin jechuu jaalladha. Atillee guddaa galatoomi. Gaaffiin koon itti aanu immoo jireenyi ati amma yeroo ammaa saayitii kanatti barataa yuunivarsiitiidha. Jireenyi yuunivarsiitii maal fakkaata? Akkuma yeroo haayiskuulii turree namni jireenya yuunivarsiitiin ulfaataa yookiin immoo illaafaa namaan jedhan akkuma namni jedhudha moo jireenya yuunivarsiitii kan akkamittiin argititi? Gaaffii bareedaadha. Fiicharistikii isaanii irratti haasa'u baay'ee namatti tola. Waa'ee fiicharii haasa'uun baay'ee namatti tola. Wanti ani yuunivarsiitii wajjin wal qabsiisee ani dubbachuu barbaadu yuunivarsiitiin soosaayitii isa caaludha yookiin immoo koomunitii isa caalutti deemaatii jirra. Loodii fi bardaniin caala malee wanti irratti tokkoyyuu hin jiraatu jechuudha. Kana booddee bara jireenya namaa keessatti sammummaa namni guddachaa muriidhaan dabalaatee deemu wanti hin salphata jedhameetu yaadamu hin jiru. Wanti namatti tolu inerjiin, attituudiin, hubannaan beekumsi namaas wajjin dabalaatee deemee ekspiriyaansiin namaas wajjin dabalaatii deemaafi malee wanti salphachaatii deemu tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Garuu wanti namatti tolu haayiskuuliin beezii yuunivarsiitiiti. Kana wajjin wal qabsiisee wanti namni dubbachuu barbaadu borumtaan firii har'aati. Yuunivarsiitiin lafisiin deemtanii too baratanii firii haayiskuulii keessaniiti. Firii wanta haayiskuulii irratti hojjechaatii turtaniiti jechuudha. Tomorrow is the fruit of today bakka. Tomorrow is the fruit of your today's endeavor. Commitmentii isin irra gootan, dedication irra isin gootanii, hojiin isin har'a hojjetan smart workingis haa ta'u, hard workingis haa ta'u, wanti har'a isin hojjetan hundumti isaayyuu yuunivarsiitii kam akka seentan boruu keessan determine godha. Biyya kana keessa turuu fi biyya alaatti bahuu keessan. Biyya kana keessatti yuunivarsiitii gaarii seenuu keessanii fi yuunivarsiitiin immoo laayifiin immoo gaariin hin jirre akka seentan kan isin taasisu hojii isin har'a hojjetanidha. Hojii isin har'a hojjetanidha. Yuunivarsiitii qofa irratti miti garuma fuulduraatti iyyuu nuti wanti salphata jedhameetu yaadamu tokkoyyuu jiraachuu irra hin jiraatu. Isa kan isaaniif kaasuu barbaade isaanii gabaabumatti. Waaw guddaa galatoon dhugaa wanta yaada bareedaa baay'ee organaayistee nuuf qooddee namni wanta baay'ee irraa barata jedheen abdadha. Gara gaaffii sattaanutti yeroo darbu immoo barattoonni haayiskuulii irra jiranii otuu yuunivarsiitiin dhufinii iskiilii akkam akkamii divilooppii gochuu danda'u waan ofii kutaa yeroo haayiskuulii turte hin beekne dhuftee yuunivarsiitiitti immoo kan argite maalidha isaaniif dhaamsa maalii qabda maal gorsita?
Okay, gaaffii sattaanutti dabarru. Iskiiliin nuti yuunivarsiitii otoo hin seeniin dura yuunivarsiitiidhaaf nu qopheessa jenneetoo diiveloppii gochuun nurra jiraatu iskiiliin baay'een jira. Akkuma dura isiniif kaasee yuunivarsiitii is a castle bakka. Kastilii isin yookiin immoo masaraa isin dedikeeshinii keessaniin, hojii keessaniin, hardworkii keessaniin, qo'annaa keessaniin, dubbisa keessaniin masaraan isin ijaartan yuunivarsiitii keessanidha jechuudha. Waggaa fuuldura keessan jiru waggaa 4 ta'uu danda'a, 5, 6, 7, 8 ta'uu danda'a. Inni kun hundumtuu kaastilii isin haayiskuulii irratti dedikeeshinii keessan qo'annaa keessaniin of kennuu keessaniin kaastiliin yookiin immoo masaraan isin ijaartan sun waggootan kanadha jechuudha. Kanaafiyyuu yuunivarsiitii seenuudhaaf iskiliin isin barbaachisu iskiliin baay'een jira. Jalqaba irratti garuu kominikeeshin iskilii sooshaal laayifii keessaniif kominikeeshin iskiliin baay'ee isin barbaachisa. Yuunivarsiitiin lafatti dhaqanii baratan qofa osoo hin taane lafatti waa ijaaran qofas immoo osoo hin taane lafatti of immoo ijaaru. Neetworkii lafatti uummatanidha. Lafatti namoota gurguddoo wajjin wal baranidha. Lafatti namni hundumtuu hiriyaa namatti fakkaatu, xiqqaa namatti fakkaatu, abjuu hin qabne, karoora hin qabne namatti fakkaatu. Garuu immoo of keessa isaa keessatti wanta gurguddaa lafa baatee deemudha. Kanaafiyyuu lafatti neetworkii horattanidha waan ta'eef iyyuu kominikeeshiniin keessan baay'ee qaramaa ta'utu irra jiraata jechuudha. Lammaffaa irratti decision making baruun baay'ee barbaachisaadha. Achi seenanii decision making irratti rakkachuun baay'ee nama rakkisa jechuudha. Gatii nama baasisa waan ta'eef iyyuu even dipaartimentii fiildii wajjin wal qabatee jireenyuma guyyaa guyyaa keessatti iyyuu sana wajjin wal qabatee decision making sirriitti beekuun irra jiraata. Faawundeeshinii immoo amma lafa kaa'achuun barbaachisaadha. Dubbisa baruudhaaf, qo'annaa baruudhaaf, jireenya namoota wajjin jiraachuudhaaf. Ijoollee boordingii keessa jiran illee beekuu danda'u. Ijoolleen boordingii ala jiran garuu maatirraa adda ba'anii jiraatu waan ta'eef iyyuu namoota wajjin jiraachuudhaaf faawundeeshinii lafa kaa'achuu qabu. Qo'annaa yeroo barbaadanitti qo'achuudhaaf faawundeeshinii lafa kaa'achuu qabu. Asaayimentii hojjechuudhaaf faawundeeshinii lafa kaa'achuu qabu. Halkan turanii qo'achuudhaaf faawundeeshinii lafa kaa'achuu qabu jechuudha. Kutannoodhaaf faawundeeshinii lafa kaa'achuu qabu. Inni kan biraan arfaffaan taayim maanejimentiidha. Taayim maanejmentiin yuunivarsiitiitti wanta baay'ee murteessaadha. Akkuma dura isiniif kaasee bardaniin jiru baay'eedha salphaa miti jechuudha. Keessattuu ijoolleen injiinaringii wajjin wal qabatee deemaatii jiran yookiin immoo barachuudhaaf yaada qaban anis achiin jira waan ta'eef iyyuu bardaniin jiru bardanii salphaa miti. Isa kana duraa caalaadha jechuudha. Isa kana duraa kan caaludha waan ta'eef iyyuu taayim maanejimentii irratti iskiilii gaarii qabaatanii gara yuunivarsiitii seenuutu irra sinirra jiraata. Kan biraa riispeektii fi baawundarii diisipliiniiti. Respect people namoota wajjin immoo baawundariidhaan jiraachuu fi diisipliinii immoo ofii qabaachuun immoo koonsistensii ofii qabaachuun immoo wanta baay'ee murteessaa ta'edha jechuudha. Kana biratti kun laayif iskiiliidha. Kana biratti immoo iskiilonni baay'een jiru. Fakkeenyaaf diijitaal iskiilii wajjin kan wal qabate koodiingiin jira, diizaayinii adda addaa hojjechuun jira, kaadii irratti ekspiriiyaansii qabaachuun jira. Keessattuu ijoollee makaanikaalii seenanii fi kana dura isteemii keessatti fa'aa otoo paartisipeet godhanii inni kun immoo baay'ee isaan gargaara. Paashinii isaanii adda baafachuu wajjininis wal qabate kallattii jireenya isaaniis immoo akka adda baafataniif iskiiliiwwan isaan kun barbaachisoodha. Akkuma biyyiis immoo addunyaanis gara diijitaal tiraansfoormeeshiniitti deemaati akka jirtu immoo akkuma jirtutti diijitaal iskiiliin baay'ee barbaachisaadha. Diijitaal iskiilii kan nuti jennu baay'een jira. Giraafiksiin jira, viidiyoo editingiin jira, koodiingiin jira, paayitanii fa'aa beekuun jira, maatilaabii fa'aa beekuun jira. Kaadiin fa'aa jiru isaan kana hunduma isaa namoonni otoo ekspiriiyaansii isaa fudhatanii baay'ee isaan fayyada. Dirqama argachuu qabu otoo hin taane yoo qabaatan ekspiriiyaansota kana iskiiliiwwan kana yoo qabaatan they can go further than any people. They can go further than anyone isa jedhu isaaniif kaasuun barbaada. Saamii galatoomii baay'ee jira. Waaw, yaada baay'ee nuuf qooddee dhugaasaa dubbachuuf yoo ta'e egaa bara haayiskuulii turree wantoota amma kanaan beeknu jechuun namni sadarkaa marra jirutti yaada sababa ta'eedhaa fi garuu barattoonni viidiyoo kana ilaalaa jiranii baay'ee irraa fayyadamoo ta'uu jedheen abdadha. Sababiin isaa barattoonni kutaa 9 kaasee hanga kutaa 12ffaatti jiranii wanta kana sirriitti jijjiiruu danda'u jedhee amanaa. Egaa yaada bal'aa nuuf kaastee gara gaaffii keenya isa xumuraatti yeroon darbu hello. Yes, dhagaan jira. Gara gaaffii keenya isa xumuraatti yeroon darbu barattoota kutaa 9 kaasee hanga 12tti ammas dhaggeeffachaa jiraniif dhaamsa qabdu adivaayizii ta'uu danda'a. Waan barbaade kan ittiin jettu ekspiriiyaansii irraa ka'uudhaan yoo jiraate carraa siif ilaala.
Okay, thank you Saamii baay'ee. Ijoollee barattoota haayiskuuliitiif yaanneen ani walii galaa qabu dura kaasuudhaaf yaaleera. Jireenyi isin har'a jiraattan hundumti isaayyuu kastilii yookiin immoo masaraa boru keessa jiraattan isiniif murteessa. Tarkaanfiin har'a tarkaanfattan gara fuulduraatti isin siqsa. Hojiin har'a hojjettan balbala boru isiniif qabu qaba. Isa kana sirriitti qabachuu akka isaan irra jiraatu isaan hubachiisuun barbaada. Har'a tattaaffiin isaanii, seexaan isaanii, hojiin isaanii waan ta'e waan isaaniif fidu isaaniitti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Garuu immoo coomni bishaanii walitti baay'attee garba taate akkuma jedhamu yookiin immoo bishaan guddaa taate akkuma jedhamu tattaaffiin isaan guyyaa guyyaatti qaban yeroo yerootti qabanii bor garuu balbala guddaa akka isaaniif banu isaanitti himuun isaanitti beeksisuun barbaada. Dura kaasaatii turre miti egzaamiidhaaf akkamitti akka qophoofu faawundeeshinii qabaachuu qabdu, baakgiraawundi nooleejii qabaachuu qabdu jennee isaaniif kaasaatii turre waan ta'eef iyyuu erga intiraansiidhaan seenaa dugda keenya irratti barreeffamee otoo nurraa naqameen wajjin hin deemnu barreessin erga ta'e waggaa afur otoo deedikeet goone salphaadha jedhee kan inni yaadu jechuudha. Bikoos balbala baay'ee nutti bana waan ta'eef iyyuu gara isteejii adda addaatti nu dabarsa waan ta'eef iyyuu isa kanarratti otoo fookas godhanii baay'ee natti tola. Yeroo kamiyyuu utuu har'aan hojjetiin boru gaarii isa ta'e sana nan argadhanii yaaduun sirrii miti. Boru gaarii kan ta'u yoo har'a gaarummaa isaatiif hojjannedha jechuudha. Boru gaarii akka ta'uuf har'a hin tattaafanna taanaan boru gaarii ta'uunsaa dirqama dhufa jechuudha. Har'a hin tattaafanneen hojjanna taanaan boru dirqama harka ishee nutti laatti waan ta'eef iyyuu isa kana isaanitti himuun barbaada. Boru lafa gaarii ga'uu barbaadu taanaan boru iddoo gaarii ga'uu barbaadda taanaan har'a gadi jedhaatee hojjedhaa. Har'a gadi jedhaatee hojjedhaa. Isa jedhu isaanitti himuun barbaada. Proverbiin Ingiliffaa hundum akkasidha. Akka mootiitti jiraadhu akka garbaatti immoo hojjedha. Akka garbaatti hojjetan jireenyi isaanii garuu akka mootiitti ta'uunsaa dirqama ta'a. Isa jedhu isaaniif kaasuun barbaadanna. Boruu keessan sirreeffachuu yoo barbaaddanii har'a sirriitti hojjedhaa. Wanti har'a akkimileet gootan kumulaatiivii ta'eetu boruu keessan amma tattaaffii keessanii sana isiniif laata. Isa jedhu isaanitti himuun barbaada galatoomni isaanii. Waaw, dhugaa isaa dubbachuudhaaf yoo ta'e ergaa guddaadha. Egaa namoonni viidiyoo kana dhaggeeffachaa jirtanii akkuma sila kanaan dura saasaa turre dhaggeeffachuu duwwaa otoo hin taane wanta dhagahame kana jireenya keenya irratti aakshinii isaa appilaayi gaafa gochaa deemu immoo jireenya keenya irratti jijjiirama argaa deemu akkaataa fi akkuma sila isinii dubbadhee ture daandii milkaa'u warra milkaanii warra mo'attootaa hordofuun yeroo hundumaa gara mo'attootaatti nama geessa fakkaatiidhaaf daandii isaanii hordofaa isiniin jechuun jaalladha. Gichuu xumura irratti nama galateeffattu yoo qabaattee carraa siif laadha. Thank you baay'ee carraa keef baay'ee galatoomii. Namoota ana jajjabeessaatii turan namoota yeroo nani low spirit goina bira dhaabbachaatii turan maatii koo dabalatee hiriyoo tokko baay'ee jaalladhu dabaladhe. Siinillee dabalatee baay'ee siin galateeffachuun barbaada. Naaf eebbifamaa baay'ee galatoomaa isin jechuu barbaada. Thank you bata. Barattootaaf immoo carraa gaarii hawwuun barbaada. Waaw, nutillee baay'ee si jaallannaa guddaa galatoomii yeroo kee amma kanaan of kennitee ekspiriyaansii kee barattootaaf akkasumas immoo ekspiriyaansii jiru gorsa jiru barattoota haayiskuulii irra jiraniidhaaf qooduudhaaf yeroo kana waan nuuf kenniteef maqaa koof akkasumas immoo hordoftoota keenyaan guddaa godheen galatoomii jechuu barbaada. Thank you bata. Galatoomaa isinillee baay'ee. Bye.